Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amannaa. Ameen. Kabajamtootaaf jaalatamtootaa maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan Waaqayyos isin jaallatu. Hundi keessan bakkaaf lafa jirtanitti akkam jirtu, akkam yeroo kana geessani. Kallattiidhumaan gara gaaffiiwwan keenya yookiin barnoota keenya guyyaa irraatti waliin darbina jechuudha. Gaaffiin jalqabaa barsiisonni tokko tokko iddoo kadhannaa keessan akkuma mana qulqullummaa Waaqayyootti ilaalaa. Yeroo kadhannaadhaaf gara iddoo kadhannaa keessanitti ol seentan qaama keessan dhiqadhaa seenaa nuun jedhu. Isinoo kanarratti maal jettu kan jedhudha. Egaa yaada kana gaafa laallu iddoo kadhannaa jechuun bakka itti Waaqayyo wajjin wal arginu, bakka itti Waaqayyo wajjin haasofnu, gaaffii jireenya keenya keessatti jiru bakka itti Waaqayyotti dhiyeeffannu, waan balleessine bakka itti Waaqayyoon kadhannudha jechuudha. Iddoowwan kadhannaa keessaas tokkodha jechuudha iddoon kadhannaa. Kanaaf akkuma barsiisonni jedhan iddoo kadhannaa kanaaf kabaja laachuun, iddoo kadhannaa kanaaf iddoo kennuun barbaachisaa. Kiristaanni tokko akkuma mana qulqullummaa Waaqayyoo deemee kadhannaa taasisu, akkuma mana qulqullummaa Waaqayyoo deemee Waaqayyoon galateeffatu, mana isaa keessattis Waaqayyoon galateeffachuun barbaachisaadha. Mana isaa keessatti kadhannaa godhachuun barbaachisaadha. Mana isaa keessatti Waaqayyo wajjin wal arguun barbaachisaadha. Nutis kadhannaadha waan baay'ee jijjiiruu dandeenya. Gadda keenya gara gammachuutti jijjiiruu dandeenya. Xuraa'ummaadhaa gara qulqullummaatti dhufuu dandeenya. Eebba Waaqayyo irraa kan ittiin argannu keessaa inni tokko egaa kadhannaadha jechuudha. Waaqayyoon kan ittiin wal arginu. Kanaafidha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hunda wangeelaa Maatiyoos 11:29 irratti akka dubbatu anarraa baradhaa kan inni jedhe. Gadaama Qorontoos seenee kan inni kadhateef, kan inni soomeef kanaaf. Kanaaf egaa kadhannaan waa hundaaf bu'uura waan ta'eef nutis egaa kadhannaa gochuun barbaachisaa erga ta'e iddoo kadhannaa qopheeffachuun barbaachisaadha. Iddoo kadhannaa sanatti kadhannaadhaan ala waa biraa utuu raawwachuu baanne baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf iddoo kadhannaa sana kabajnee iddoo kadhannaa sana egaa qulqullummaan seennee qulqulluu isa ta'e Waaqayyoon dura dhaabbannee yoo kadhanne kadhannaan keenya deebii argata jechuudha. Seera Lootaa 19:2 gaafa dubbistan ani Waaqayyoon gooftaan keessan uumaan keessan qulqulluu akkuma ta'e isinis maal ta'a? Adeemsa keessan jireenya keessan hundumaatiin qulqulloota ta'a waan nuun jedhu nutis egaa qulqullaa'uudhaaf sadarkaa qulqullummaa sana argachuudhaaf eebba Waaqayyo irraa argachuudhaaf maal gochuu danda'u nurra jiraata? Akkuma abbooliin keenya iddoo qulqullootti argamanii kadhachaa turan sana. Waaqayyos immoo nuuf iyyame mana keenya keessatti akka Waaqayyoon kadhannuuf, akka galateeffannuuf, iddoo kadhannaa akka qopheeffannuuf waan nuuf iyyameef nutis immoo maal gochuu danda'u nurra jiraata? Iddoo sana qulqullummaadhaan goone iddoo sana kan jiran siiliiwwan qulqullootaa macaafa kadhannaatu jira waan ta'eef. Kanaaf siilii qulqullootaa hunduratti qulqulluu taanee yoo argamne eebba Waaqayyo irraa arganna waan ta'eef barsiisonni keenya sirriidha jechuudha kan isaan jedhan. Namni tokko amantaa musliimaa wajjin osoo jiraachaa jiru yoo tsoome cubbuu qabaadha. Kun maal cubbuu qaba? Cubbuun qabu eebba malee. Maaliif namni tokko amantaa isaanii yookiin maatiin inni keessa jiraatu musliima yoo ta'an kun yeroo baay'ee egaa obboleewwan keenya biyya keessaatti gara biyya alaatti yommuu bahan maatiin akka sanaa isaan qunnamuu danda'a. Kiristaana kan hin taane amantaan isaanii ahizaaba kan ta'e musliima kan ta'an ta'uu danda'u. Amantaan isaanii waaqa tolfamaa kan waaqeffatan ta'uu danda'u. Egaati carraa biddeena isa foonii barbaaduudhaaf jecha obboloonni keenya gara biyya hambaatti gaafa godaanan wantoonni akkasii isaan mudachuu danda'a. Kana keessatti immoo egaa lubbuu isaaniitiifis foon isaaniitiifis rakkinni garaagaraa isaan mudachuu danda'a jechuudha. Kana gaafa jennu fakkeenyaaf akka isaan hin tsoomneef, akka isaan hin saganneef, akka isaan gara Waaqayyootti hin dhiyaanneef matsaafota kadhannaa garaagaraa fi wantoota amantaa isaaniitiif wal qabatuun yommuu isaan fayyadaman akka hin fayyadamne kan daangessan jiraachuu danda'a. Garuu carraan akka sanaa argame mana warra akka sanaa sana taa'anii Waaqayyoon galateeffachuun, Waaqayyoon kadhachuun, tsoomuun, sagaduun ofii keenya irra darbinee warra sanaaf illee hin taane. Tokkoffaan hafuurri hamaan mana sana keessa jiru gaafa nuti tsoomnu, gaafa nuti sagannu, gaafa nuti gara Waaqayyootti laphee keenya deebisnee Waaqayyoon kadhannu hafuurri hamaan mana sana keessa jiru hin cabaa jechuudha. Hafuurri hamaan mana sana keessa jiru gaafa cabu immoo jireenyi warra sanaallee hin sirrata. Fakkeenya fudhachuu dandeenya. Yoosef obboloota isaatiin gurguramee gara biyya Gibxitti godaaneera. Gara biyya Gibxitti gurguramee maatii Phixfaaraa keessa seenuudhaan mana Phixfaaraa keessa gaafa jiraatu Waaqayyos isa wajjin mana sana keessa jiraachaa tureedha. Isa wajjin mana sana seeneedha. Akkuma inni mana sana seeneen Yoosef
Waaqayyos mana sana isa wajjin seene. Kanarraa kan ka'e manni Phixifaaraa hundumtu jireenyi isaa hundumtu qabeenyi isaa hundumtu sababii Yoosefiif nama Waaqayyo waan ta'eef yeroo hunda waan kadhatuuf yeroo hunda waan sagaduuf yeroo hunda Waaqa isaa faana waan jiruuf sababa Yoosefiif jedhee manni Phixifaaraa ni eebbifame. Ilaala. Sababa isaadhaaf jedhee manni isaa eebbifame. Kanaafidha manni nuti yeroo hunda kadhannaan itti taasifamu yeroo hunda tsoomni saganni itti taasifamu in eebbifama. Afurri hamaan mana sana keessa jiru hin caba. Afurri goomii, afurri hinaaffaa, afurri jireenya gaarii hin jaallanne achi keessaa caba jechuudha. Gaafa kana manni sun maal ta'a in eebbifamaa jechuudha. Kanaafuu Yoosef gaafa mana sana seenu manni isaa eebbifame jechuudha. Nutis mana sana keessatti gaafa kadhannaa goonu ofii keenya irra darbinee namoota achi keessa jiraniif ta'uu dandeenya. Nuti qulqullummaan kadhannaan, nuti gaarummaadhaan fuula Waaqayyootti dhiyaannaan jechuudha. Kanaafuu mana ijaabaa keessa taa'anii kadhannaa gochuun, sagaduun, tsoomuun eebba malee cubbuun qabu jechuudha. Qulqullicha Phaawulosin fudhannee gaafa ilaallu keessumattuu namoonni gaafa waaqa tolfamaa waaqeffatan akka isaan gara Waaqayyootti deebi'aniif tooftaan inni fayyadame keessaa inni tokko gara warra ajaabotaa yookiin gara warra Waaqayyoon hin beekne sana deemee akka isaan raawwatan fakkeessee raawwatee booddee garuu waan hojjechaa jirru kun sirrii miti waan ta'eef gara Waaqayyootti deebi'uu qabna jechuudhaan tooftaa lallabaa fayyadamuudhaan namoota sana gara Waaqayyootti deebiseera. Isin obboloonni keenya biyya hambaa keessa jirtan namoota sana amma danda'ametti gara Waaqayyootti deebisuudhaaf hojiin isin hojjettan Waaqayyoon isinii dhagaa fedha Waaqayyoo yoo ta'e deebuu danda'u. Deebisuu hin dandeessan yoo ta'e garuu ofii keessan gara Waaqayyootti deebi'uun mana sana keessa teessanii Waaqayyoon galateeffachuun tsoomuu sagaduun keessan isiniif gatii guddaa. Sababiin isaa namni yeroo ammaa kana iddoo mijate keessa taa'eyyuu Waaqa isaa yommuu itti irraanfachaa jirudha. Isin immoo akkuma abbooliin keenya rakkina keessa taa'anii ibidda keessa taa'anii akkuma ijoollee sadananaanii Azaariyaa Misaaliin yoo fudhanne ibidda keessa taa'anii Waaqayyoon galateeffachaa turan, sagadaa turan, Waaqayyoof ulfina dhiyeessaa turan. Daani'eliin yoo fudhattan afaan leencaa keessa taa'ee Waaqayyoof galata dhiyeessaa ture. Yoonaasin yoo fudhattan rakkoo sana keessa taa'ee garaa qurxummii keessa taa'ee gara Waaqa isaatti iyyachaa ture. Isinis rakkina kana keessa teessanii yoo tsoomtan yoo sagaddan gara Waaqayyootti yoo iyyattan kadhannaan keessan waan Waaqayyo bira hin geenyeef hin jiru jechuudha. Garuu maal nu barbaachisa? Laphee qulqulluu nu barbaachisa. Garaa qulqulluudhaan, laphee qulqulluudhaan gara Waaqayyootti deebi'uu nu barbaachisa. Macaafa Yu'eel raajicha boqonnaa 2:12 gaafa dubbistan ammayyuu garaa keessan guutuudhaan, lapheedhaan, gaddeebi'uudhaan, tsoomuudhaan, gadduudhaan gara keetti deebi'a. Anis immoo gara keessanitti hin deebi'a. Uffata keessan hin tarsaasinaa, laphee keessan tarsaasaa, laphee keessan banaa, laphee keessan qulqulleessaa nuun jedha waan ta'eef kanaaf laphee keessan qulqulleessitanii idduma jirtanitti Waaqayyoon kadhannaa, idduma jirrutti Waaqayyoon kadhannaa nu Waaqayyo nu faana jira jechuudha. Waan kadhannaan keenya nuuf hin dhagaamneef hin jiru. Faarfannaa Daawit 23 yoo dubbistan Waaqayyo tiksee kootii kan na dhabsiisu hin jiru. Inni marga lalisaa keessa na boqochiisaa, maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelarra na gaggeessaa, bowwaa keessa yoo hin jiraadhe inni na faana jira waan ta'eef hin sodaadhu. Kanaaf lafa jirru hundatti Waaqayyo akka nu faana ta'uuf kadhachuun, sagaduun, tsoomuun, hojii gaarii hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Yeroo tsoomaa abbaa manaa fi haati manaa siree tokko irra ciisuun hin eeyyamamaa gaafa jedhudha jechuudha. Kuni tsooma gaafa jennu yeroo akkamiiti? Tsooma kana egaa bakka lamatti qoonnee ilaalla. Tokkoffaan tsoomni dhuunfaa jira. Lammaffaan tsoomni labsii jira. Tsooma dhuunfaa kan jennu gaafa cubbuu raawwanne yakka keenyaaf badii keenyaaf Waaqayyoon dhiifama gaafachuudhaaf abbaa gaabbii bira deemnee gaabbii fudhannee isaa fudhannee waa'ee cubbuu hojjenne sanaaf Waaqayyo dhiifama akka nuuf godhuuf gara Waaqayyotti kan iyyannu, kan kadhannu, kan tsoomnu, kan sagannu jechuudha. Hiikama cubbuu keenyaaf dhiifama argachuudhaaf Waaqayyoon akka nu dhiisuuf, Waaqayyoon akka nutti araaramuuf, Waaqayyo irraa dhiifama argachuudhaaf waa'ee dhuunfaa keenyaaf kan Waaqayyoon itti kadhannu tsooma dhuunfaa jedhama. Kan itti tsoomnu tsooma dhuunfaa jedhama jechuudha. Inni lammaffaan immoo tsooma labsii jechuun amantoonni kiristaanaa hundumtiyyuu kan tsooman. Manni amantaa keenya tsoomota labsii kan jedhaman torbanii labsiiti. Isaan kan hundumtuu tsoomii labsii jedhamu. Tsooma labsii kana hundumtuu umuriin isaanii tsoomiidhaaf kan ga'e waggaa 7 ol kan ta'an hundumtuu waggaa 7 irraa jalqabee tsooma kana hin tsoomu.
Tsooma kana keessatti immoo tokkoffaan waa'ee ofii, waa'ee cubbuu keenyaa, waa'ee ofii keenyaa Waaqayyoon dhiifama kan itti gaafannu. Lammaffaan immoo keessumattuu tsooma gooftaa keenya, qoricha keenya Yesuus Kiristoos tsooma Faasikaa nuuf jecha reebamuusaa, garafamuusaa, gonfoo jireenyaa, akililii jireenyaa nutti kaa'uudhaaf jecha gonfoo qoraatti kaawwachuusaa, madaa keenya fayyisuudhaaf jecha, badii keenya balleessuudhaaf jecha 6,666 garafamuusaa, nuuf jecha dhiiguusaa, waraanamuusaa, isa kana yaadachaa kan itti tsoomnudha jechuudha. Waqtii tsoomaa kanatti egaa manni amantaa keenya akka barsiisutti yeroo tsoomaa kanatti, yeroo kadhannaa kanatti abbaan manaa fi haati manaa akkamittiin jiraatu kan jedhu Phaawulos lafa kaa'e. Gaa'illi eebbifamaa akka ta'e, iddoon ciisichaas eebbifamaa akka ta'e erga dubbateen booddee abbaan manaa fi haati manaa fedhii foonirraa kan isaan fagaachuu qaban yeroo tsoomaa fi yeroo kadhannaatiin alatti walirraan fagaatinaa jedhee kaa'e. Kanaafuu yeroo tsoomaa, yeroo kadhannaa akka nuti walirraatii fagaannu, walirraa fagaannu jechuun mana keenya keessaatii adda baanee jiraannu osoo hin ta'in fedha foonirraa akka nuti fagaannu, fedha foonii sana akka dhiisnu Waaqayyoon karaa qulqulluu Phaawulos nutti dubbateera waan ta'eef waqtii tsoomaa sanatti egaa abbaan manaa fi haati manaa fedha foonirraa fagaachuun barbaachisaadha jechuudha. Yeroo hunda nan kadhadhaa, nan sagadaa, garuu immoo hin tsoomu. Sababiin isaas manni ani keessa jiru, iddoon ani jiru amantaan isaanii kan biraa waan ta'eef tsoomuu hin dandeenye. Kanaafuu akkamitti tsoomuu danda'a kan jedhu gaaffii gaafatte jechuudha. Egaa namni kun amma hin sagaddii, kadhannaa hin taasisti, garuu immoo tsooma kana hin tsoomtu. Tsooma gaafa jennu egaa akkuma jalqaba kaasnee waqtiiwwan tsooma labsii jiru, tsoomni dhuunfaa jira, dabalataan immoo roobiif jimaata kan jedhaman jiru. Roobiin gooftaa keenya, qoricha keenya Yesuus Kiristoosin dabarsanii fannoorra oolchuudhaaf Yihuudoonni kan isaan itti mari'atan gooftaa keenya irratti guyyaa itti murteessan waan taateef, guyyaa murtii sana waan taateef sababeeffachuudhaan manni amantaa keenya tsooma kana labsitii tsooma. Guyyaan jimaataa immoo gooftaan keenya, qorichi keenya Yesuus Kiristoos anaaf isiniif jedhee fannoorra oolee dhiiga isaa qulqulluu sana sababii dhangalaase, gidiraa keenya sababii nuuf baate, cubbuu keenya, ba'aa keenya nuuf baate, garbummaa keenya sana nurraa fuudhee bilisummaa waan nu kenneef guyyaan kun guyyaa bilisummaati. Diinni daabiloos guyyaa itti hidhame waan ta'eef ammas tsooma sanaan diina keenya daabiloosin hidhuudhaaf hin tsoomnaa jechuudha. Kanaaf obboleettiin keenya kun maal jetti? Nan kadhadhaa, nan sagada, garuu tsoomuu hin dandeenye. Akkamittiin tsoomuu danda'a? Kanaaf mana ajaa'ibaa keessa taa'anii guyyaawwan torban kana keessaa guyyaa 2 tsoomuun hin danda'a. Yeroo hunda nuti kallattumaan laaluu hin qabnu. Rakkina keessa taa'anii abbooliin keenya mala garaagaraatti kan isaan fayyadaman. Fakkeenya abbaa tokko isiniin kaasa. Yeroo tokko maaltu raawwate? Abbooliin 2 ta'aniitu waliin deemaa turan. Lamaan isaaniiyyuu lubadha. Yommuu wajjin deemaa turan kana abboolii kana keessaa namoonni adda biraas itti dabalamanii isaan faana deemaa turan. Osoo deemaa jiranii waqtiin isaa tsooma waan ta'eef waqtii tsoomaa kana keessatti karaarra osoo deemaa jiranuu beela'an. Gaafa beela'anu nyaata kana galaa qabannee jirru kana nyaachuu qabna jedhanii mari'atan. Isaan keessaa abbaan tokko, killumni tokko nyaata kana nyaachuu hin barbaanne. Waqtiin isaa tsooma waan ta'eef, tsoomuu waan barbaadeef maal godhee? In tsoomnaa jechuuf, in nyaannu jechuuf jarreen nyaachuu barbaadu fedhii isaanii cufuu ta'a jechuudha. Isaanitti gufuu ta'uu ta'a. Sababiin isaa osoo beekanuu, osoo hubachaa jiranuutu nyaata sana nyaachuudhaaf kan jedhan malee tsooma keessa akka jira waan beekaniif. Kanaaf hin nyaanna ishee jedhanii taa'an. Yommuu teessuma isaanii taa'anitti egaa nyaanni sun hin dhiyaate, nyaata sana hin kennameefi isaanuma faana dhiyaatanii jechuudha abbaan kun. Yommuu dhiyaatan nyaata sana fudhatanii, nyaata isaaniif laatame sana, kenname sana fudhatanii suuta jedhanii harka isaaniitiin of duubatti dabarsu. Arraba isaanii immoo akka nama nyaatutti, akka nama nyaata nyaatutti arraba isaanii alaffachaa turanis. Garuu nyaata nyaachaa hin jiran. Nyaata akka waan nyaata nyaatan fakkeessanii nyaatota san asitti of duubatti dabarsanii dhoksaa turan. Kanaan booddee nyaanni irra quufni irra hin deemna jedhanii hin deemanii jechuudha. Dhumarratti
Osoo deemaa jiranu karaa irratti mana qulqullummaatti dhufan. Mana qulqullummaa sana immoo abboliin achi jiran qiddaasii yookiin sirna qulqulleessaa seenuudhaaf nama tokko isaan irratti ture. Kaayilii tokko isaan irratti ture. Sababii kanaaf jecha nama dhabanii taa'aa jiru. Achi abbaan hin nyaanne kun seenanii isaa wajjin gaafa qaddasan abboolii sun irratti ka'an namoonni wajjin deemaa turan sana. Akkamitti nyaata isaan nyaattee nu faana nyaata nyaattee sirna qulqulleessaa seenta jedhanii irratti gaafa ka'an lakki ani hin nyaanne. Sin faana dhiyaadhe malee hin nyaanne. Ija keenyaan argine irra miti. Yeroo ati nyaattu siif kennine wajjin hin nyaanne akkamittiin gaafa jedhuun jedhanii irratti dubbatan kadhannaa godhatan. Iccitii kana isaaniif ibsi yaa Waaqayyo jedhanii gaafa kadhannaa godhatan abbaa sana maal godhani kadhannaa erga godhataniin booddee abbaa sana ati nyaata nyaattee sirna qulqulleessaa seentee seera mana amantaa keenyaa waan cabsitee mana qulqullummaa keenya keessaatii nuuf bahi jedhanii dhiibbaa guddaadhaan mana qulqullummaa sana keessaa yommuu isa baasan nama wajjin deemu na ajajaa jedhanii abbaan sun. Namni si duukaa deemu hin jiru. Ati nyaata nyaattee osoo jirtu soomiidhaan qiddaaseen kan seenamu ta'etu jiru. Ati garuu nyaata nyaattee seera kana cabsiteetta namni akka kee hin jiru waan ta'eef deemii gaafa jedhaniin Waaqayyo immoo dhagaan lafa sana jiru hundumtu isaa girrisee akka isa duukaa deemu taasisa. Yommuu kana namni kun akka qulqulluu ta'e akka nyaata sana hin nyaanne baranii dhiifama nuuf godhanii dhiifama isa gaafatan jechuudha. Kanaaf nutis waqtii xooma keenyaa sanatti fakkeenyaaf keessumattuu roobiif jimaata guyyoota sana xoomuun hin danda'ama. Akkamitti xoomuun danda'ama? Karaa adda addaatiin fayyadamtanii siisteema fayyadamtanii nyaata biraa dursitanii ofii keessanii hojjetattanii nyaattanii nyaadhee hin jira. Siisteema mataa keessanii baafattanii sana jala darbuudhaaf waan sana jala ooluudhaaf gochuun hin danda'ama jechuudha ijoollee Waaqayyoo. Kanaafuu qabata baay'isuurra eebba argachuudhaaf abbooliin keenya aarsaa hedduu kaffalan kan akka qulqulluu goorgisii fa'aa eebba Waaqayyoo irraa argachuudhaaf akililii jireenyaa sana argachuudhaaf gonfoo jireenyaa sana argachuudhaaf hanga mankoraakoriitti akka mankoraakorii yookiin ofcootti naqamuudhaan akka midhaan itti hanga daakkamutti kan ga'an garafamuu reebamuu ibiddaan gubamuutti ibiddatti darbatamutti akka ijoollee sadanii afaan leencaa keessatti darbatamutti akka Daani'el hanga kanatti kiristaanummaa isaaniidhaaf amantaa isaaniidhaaf Waaqayyo irraa eebba argachuudhaaf gaana waan ta'eef waan xiqqoo kana isinis Waaqayyoon kadhachuudhaan eebba Waaqayyo irraa argachuudhaan itti aanu jabaattanii dursa wantoota nyaachaa tureef osoon irra ca'amin yookiin hin cuuphamin akkamiin gaabbii galuu danda'a? Akkamittiin xoomuu danda'a? Xoomuu fi bakki nani jiru immoo mijataa miti kan jettedha jechuudha obboleettiin keenya. Egaa xoomuudhaaf yeroo hunda iddoo mijataa barbaanna taanaan Waaqa waaqeffachuudhaaf yeroo hunda iddoo mijataa barbaanna taanaan dogoggora guddaa. Gaafuma nuun mijate gaafuma algaa gaariirra rafne gaafuma qabeenya barbaannu arganne gaafa waan nuti barbaannu hundi nuuf guute qofa Waaqayyoo waaqeffanna jechuun dogoggora guddaadha. Maaliif yoo jettan haala mijataan barbaanne abbooliin keenya. Sababiin isaa jireenya biyya lafaa kana fooyyeffachuudhaaf iyyuu qabeenya argachuudhaaf iyyuu haala mijataa biyya keessan keessaa deemtanii haala mijanne sana azaaba keessa taa'aa jirtu. Achi keessa teessaniiyyuu rakkoo foon isaanii rakkoo dhiibbaa isaan foon keessa irratti gaggeessanis dandeessanii hojii sana hojjettanii qarshii argachaa jiru. Qarshiirra kan caalu immoo mootummaa Waaqayyoo argachuudhaaf aarsaa kaffaluun barbaachisaadha. Namni maallaqa argachuudhaaf birrii argachuudhaaf jecha aduu fi rooba bubbee danda'ee jecha namaa danda'ee qarshii sana argata. Mootummaa Waaqayyoo argachuudhaaf immoo amma sana caala aarsaa gochuun barbaachisaadha. Sababa dhiyeessu osoo hin taane. Daani'el yoo fudhattan afaan leencaa keessa taa'ee Waaqayyoon galateeffachaa ture jalqaba kaasee. Ijoollee sadanis akkasuma ibidda keessa taa'anii Waaqayyoon galateeffachaa turan. Haala mijataan barbaanne ibiddatti darbatamne irraa rakkoo keessa siinne irraati galanni Waaqayyoof hin barbaachisu hin jenne. Iyyoobin yoo fudhattan qabeenyi isaa irraa fudhatamee osoo jiru ijoolleen isaa jalaa dhumanii osoo jiranii haati manaan isaa dhiistee deemtee osoo jirtu qaamni isaa raamee osoo jiru maal jechaa ture? Kan naaf kenne Waaqayyoodha kan fudhate Waaqayyoodha. Ani Waaqa kiyya hin ganu laphee kiyya guutuudhaan isatti nan amana qaamni kiyya foon kiyya yoo narraa dhumeyyuu ilkaan kiyyaan lafee kiyya qabadhee dhaabbadheen lafa Waaqayyoon eeggatan irra dhaabbadhee eeggadheen Waaqayyoon eeggadha. Waaqayyoon dursee deebii kan naaf laatu hin jiru jedhee lafa rakkoo isaa keessatti rakkina isaa keessatti dhiphina isaa sana keessatti kophaa yommuu ta'e keessattiyyuu Waaqayyoon galateeffachaa ture waan ta'eef nutis yaala nuu mijate qofa keessatti Waaqayyoon galateeffanna. Yommuu nuu mijate bichaa tsoomna yommuu nuu mijate bichaa kadhanna saganna yoo jenne inni kun dogoggora guddaa. Kanaaf nuti amman humna keenya guutuudhaan aarsaa kaffaluun barbaachisaadha. Kanaafuu
erga aarsaa kana kaffallee waaqayyoon immoo gatii qulqullummaa gatii eebbaa abbooliin keenya argatan akka nu kennuuf aarsaa kaffaluun barbaachisaadha waan ta'eef yeroo hunda haala mijataa qofan barbaadina waaqayyoon waaqeffachuudhaaf. Kanaaf utuun irra caamin akkamittiin soomii kana soomuu danda'a gaaffii jedhuufi egaa akkuma beekamu iddoo isin jirtanii abbooliin ni jiru taanaan gara abboolitti deemtanii mana qulqullummaa deemtanii akka isaan sirra caan akka isaan sin cuuban gochuu ni dandeessu. Injiran immoo taanaan abboolii argachuu immoo hin dandeessan taanaan waaqayyoon isa kana hin beeka. Waaqni keenya kan waaqayyoo hin beekne hin jiru. Ifadha isaaf hundumtuu. Kanaa ol cubbuu kan ta'an irraa kun amma soomuu racaamuu dhiisuun qulqullummaa argachuudhaaf gara waaqayyootti dhiyaachuudhaaf yoo racaamne jechuudha. Cubbuun keenya sunis akka nu waaqamuuf ani bishaan taliila isinitti hin facaasaa isinis xuraa'ummaa keessan irraa hin qulqullooftu akkuma jedhe macaafa Hisqeel boqonnaa 36:25 irratti xuraa'ummaa keenya irraa akka qulqulloofnu fida. Gaabbii gallee yookiin cubbuu hojjenne irraa akka nuti qulqulloofnuudhaaf racaamuun. Kanaaf abbooliin argattan taanan racaamuudhaaf abbooliin argattan taanan soomuun ni barbaachisa. Sababiin isaa yakka raawwanneef cubbuu raawwanneef racaamuun cuuphamuun xuraa'ummaa keenya irraa qulqullaa'uun barbaachisaadha. Irra caamne jennee immoo sooma yoo dhiisne, irra caamne jennee immoo kadhannaa yoo dhiisne, irra caamne jennee hin cuuphamne jennee immoo kadhannaa sagada yoo dhiisne immoo enumaatu cubbuu hin taane keessa galla. Enumaatu diinni kallattii ittiin jireenya keenya seenee ittiin diigu kallattii argata, karaa argata. Sababii kanaafuu akka inni karaan arganne immoo kan ittiin itti cufuu dandeenyu keessaa inni tokko soomiidhaan, inni tokko kadhannaadhaan, sagadaan isaan kana sadaniin wal qabsiisne daandii inni ittiin jireenya keenya keessa seenee nu jeequu danda'u, waaqayyo irraa ittiin addaan nu baasuu danda'u sana cufuu dandeenya. Erga daandichi cufame immoo egaa gaafa haalli nu mijatee gara biyya keenyatti galle kana hundumaaf gaabbii gallee cuuphamnee gara waaqayyootti dhiyaachuun hin danda'amu. Garuu amman biyya kiyyatti galutti hanga haala mijataa argadhutti soomu, hanga irra caamutti hanga cuuphamutti soomnu yoo jenne inumaatu cubbuu hin taane keessa galaa deemna. Inumaatiyyuu diinaaf karaa bal'isaa deemna waan ta'eef kanaafiyyuu amma danda'ametti egaa abbooliin argamnaan carraa sanatti fayyadamu hin argamne taanaan garuu sooma kadhannaaf sagada addaan kutuun nurra hin jiraatu.